Hanga yoomii? Bobookkisaa loonii isa guddaa, diimaa dhiilgee burree furdaa, humna qabeessa akka fardaa, abbaa maatii nama hundaa. Horii keessaa ati adda, yeroo mara siifan gadda. Bobbaa ooltee camadamtee, agabuu ooltee waanjoo baattee. Cagaddaa dirraa qaccee dandeesse, lafa duudaa bajjii qottee, maatii baay'ee beelaa baafte. Namuu dagate kan kee galata, callaa hammaaree hol galfata. Siin dhorkatee fardaaf laata. Hanga yoomii akkas taata? Yoo gabbattes gabaa baata. Sooressa magaalaa seerata. Biddeen xaafii hati qotteen kafanamtee hawwaalamta. Jireenyi kee gara nyaata. Hanga yoomii akkas taata? Bakakkaa. Dur durii kakawween kakawwisee, calaqqeen calaqqisee, gungumee sodaachisee, balleessa nama hojjeteef yandoo isaa gad lakkisee, dheekkamsa isa guddaa yommuu bakakkaa buuse. Isaa baga, isaa baga, Waaqatu araarame jedhanii dhugeeffatu. Waan godheef isatu beeka, silaa maal isaa dubbatu? Silaa isatu hojjete, eenyutti isa himatu? Jedhanii wal gorsanii ooda isaanii ooddatu. Bara kana. Bara kana. Osoo hin calaqqisin, osoo hin kakawwisin, osoo tiifuu nuun siifin, osoo lafti nuun jiidhin. Aduu saafaa keessatti gabaa yaatu irratti bakakkaan yoo harca'u, lubbuu namoota baay'ee akka malee gaaga'u. Akkas jedhe uummanni guutuun dachee. Ishee baga, ishee baga, nu'iin maaltu nu galchee? Waan gooteef isheetu beeka, nu'iin maaltu nu galchee? Waa'ii diroonii Ameerikaa bakakkaa ishee namtolchee.